garuu natti hin dalagu mana mul'atee jira namatti lubbuu lamaa guutuu jira gadda jira akka hisaaba baay'ina nama keessanii fi lubbuu lamallee itti godhachuu dandeessanii asitti shunkurtii tokkotti godhe akkasuma heelallee itti godhee jira heela akkasuma rukkudiillee itti godhee jira jechuun girfaallee itti godhee jira loomii gogodduullee itti godhee jira ammallee waraqata qaarra jiran itti godhee jira damaatii mallee itti godhee jira jechuudha haala kanaan bilchaachuu jira isaan kana kan lubbuu keessa fuudhi kana jechuudha hindiif dhiibaa eegas booda ruudatti naqaa wajjin tura immoo amma istimaa dura itti danfeessan keessatti dachaasuudha asitti kunoo kan saffee jira jechuun himbiibee jira jechuudha istima sanitti deemsaa jechuudha ruusnillee akkuma baay'ina nama mana keessan keessa jiraatuuti jechuun akka baay'ina maatii qabdaniitiin dalagatanii anammoo ruuza kobbee lamaa fi walakkaa dalagatu jira haala kanaan kunoo dhiqee qopheesse duratti irraa naqa'ee jira kana fakkaatama bishaan keessaa dhimmiibee distitti naqaa jechuudha bishaan lukkuudhaa kan amma dhimmiibee sanitti naqee ammas na hordofa ammasitti ruuza itti naqadha jechuudha ruuza kunoo itti naqa akka bilchaatuun tura walitti jechuudha asitti akka argitan sun jechuudha wanni asitti naqadhe amma lukkuutti dhibuu fi isa kana wanni an asitti naqadhe tokkoffaan soogiddaa lammaffaan kammuuna sadaffaan zayitii wayii xiqqoo isitti jechuudha zayitii xiqqoo isitti buufadhe jira arfaffaan salsaatti godhee jechuudha salsaa maankaa kana tokko bilankaatti godhee jira kun waliin make kana fakkaataa jechuudha amma lukkuutti dibadhaa jechuudha lukkuu gurra keessa kaayaatti booda hojii dhibee ka'e akkuma kunooti lukkuu biyyallee kun fidadhee jira salsaallee fidee jira jechuudha kana waliin make itti dibaa jechuudha kana jalaaf gubbaatti illee ni dibaa na hordofa kunoo amma haala kanaan itti dibeetii xumuree jechuudha kunoo jalaaf gubbaallee itti dibee jira argitan jalaaf gubbaatti itti dibee amma kunuma keessa xiqqoo isii kaaya xiqqoo isii kunuma keessa kaayetiin xiqqoo gubbaa kanaan xiqqoo garmasha taatu jechuudha xiqqoo haa goggotu gubbaa kanarraan akka nyaatattis namatti tolchuuti jechuudha gas booda kunuma keessaa yoo baase ruuza wajjin xumuraa isinitti agarsiisa ammas na wajjin tura dammoo akkuma argitan shunkurtii dhedheeraa mukatee jira kunoo qaaraa feena gurguddaa tokkorroonu jechuudha haala kana mukatee waliin dhaqee zayita wajjin waliin gahuutti jira jechuudha akkasuma akka argitan kunoo kuni kaarota jechuudha kafaaqame haala kanaan bashareeti jechuudha barraan itti naqee waliin gahuutti jira asitti baharan itti naqu gubbarraan itti naqa ammas ruuza kana kanatti naqa xiqqoo itti naqxani salsaa itti naqatan haga maankaa tokko ga'u itti naqan jechuudha egaa shaba itti naqattanii waliin dhooftanii booda amma kinchab jechuudha shaba kana kana tokko itti naqatan jechuudha maankaa nyaataa tokko tokko itti naqatan jechuudha waliin geessu kunoo bilchaatee jira itti jala dhaamsee achi kaayaa jechuudha nooma lukkuun haala kanaan geessa jirti kuuna keessa kaayee fuudhee jira goggodduudha jechuudha asitti kan qopheeffadhe jechuudha barraan itti naqamuuna asitti kunoo ruuzii biyya gara fakkaataa ga'u jira walitti jechaa kanneen maraayyuu gubbaan itti naqee kunoo akkuma argitan kan kophatti bilcheeffadhe sanillee gubbaan itti naqee kana fakkaata haala kanaan qopheessite jira galatoomaa jedha akkuma yeroo darbee dalagaadha walaa jajjabeessinu